Nyaattuu qarmii jalalootii. Gibee gama jiru sanyiin warra mootii yoo jedhan dhaga'ee anis Gibee gamatti aggaaroo arguudhaaf qalbiin na rarra'e. Har'a kunoo Waaqni naaf kenninaan carraa kan keessummaa kabajju kan hundumaaf firaa miidhagduu badhaatuu biyya aggaaroon jira. Waa tokkotu waa fida. Duumessi tiifuu fida. Tiifuun yandoo fida. Yandoo duubaanis cabbii. Natti maamee jarana aannan moo haadha yaaduudha kan marrachiisu jabbii. Qoraanoo abidda kenne, abiddi immoo deebi'ee akkamiin daaraa kenne? Bakka garaan jirutti miilla riifata hin jenne? Ongee ittisuu danda'aaree mukti yoo hin qabne baala? Illeettii xinnoo sana gurri dheeratee dhuma dhumdhuma tokko caala. Obomboleettiin itti huursee, buubbeen itti kaakkisee, Itoophiyaa jiguudhaan mataan lafa ga'eeru Oromoo tolkaachise. Gadaan keenya jaalala, gadaan keenya nagaadha. Hojjennee itti agarsiifne addunyaa nuun ragaadha. Daandii haqaarra deemna nuyi bokkuuf siiqqee qabannee duruma durii isaayyuu aammachuuf tiksuu malee diiguuf jigsuu hin baranne. Waa'een dimokiraasii, waa'een mirgaaf dirqamaa miti uummata Oromoof seenaa waggaa 20. Akka qaamaatti baannee, akka gogaatti uffannee, akaakayyuuf akkoodhaan dhalannee itti guddanne. Kanaaf qeerroon uummata wajjin irree tokkummaan ka'ee sabaaf sablammii hundaafuu gaachana dhugaa ta'e. Barreen gaddaa yoona kana bar Itoophiyaaf Eertiraan diinadha mataa walitti baatu. Barana immoo firadha buddeena wajjin nyaatu. Barreen gaddaa yoona kana warri daangaarra jiru yoon du'es lubbuu koo maari jedhee waaqa isaatiif sagada. Barana kun hin jiru FSR fe'atee Asmaraatti nagada. Atumtuu cidha keetiif ganaa bokka fo'atta? Finfinneetti wal fuudhi achii immoo anii muunii kee Mitsiwwaatti godhatta. Xaxaa dubbii kaleessaa kan UN'n dadhabe kan jaarsummaan dadhabe ilma abbaa gadaa dhannaan tarree galuu jalqabe. Tulluun jibbaan ijaarame nagaaf jaalalaan jigee waggaa digdamaa booda abbaan dhalasaa arge. Waggaa tokko dura barii yeroo qilleensi amaa namni tajaajila bishaan qulqulluu gaafannaan bishaan ayilaandiidhaan qaama askaalaatti hidhama. Baay'inni nama mana hidhaa jiru akkuma cirracha laga Mogor keessaa yakki waan fedhe haa ta'u himanni shororkeessaa abbaa carraa qofaadha takkaa hidhamee bahee kan amma qabu qeensa. Sabaaf sablammii wajjin Oromoon qabsoo godhee biyyarraa kaase hadhaa erga barreen gaddaatii gatiin piinsaa rakaseera warra suuqii gaafadhaa.